إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم وجميع المسلمين من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا تين كبجمتوتا درسي كين درسي قرآني لما صفة الصلاة أكاتا صلاة ولتي ديبين الجرة. درسي كين كتر كيسد بفكمين جلبك أبت الركوعني سنة رسولات والقنة مكأكمي ججرة هاسفنا الجرة. درسي كين كأرآ كيسد ما وجوب طمأنينة في الركوع. ركوع كيسد طمأنينان جرقمتو طمأنينا ججون جرجر أبني ترو hagam takka turanii jechuuf qadrii ittiin goone rasuulli hagana turaa waan jedhun dubbanne xuma'niinaa dubbatan. Ulamaan islaamaa namni gariin xuma'niinaa wanni jedhamu bakka tokko zikrii bakka sanitti godhamaa haga namni tokko godhu bakka san turu xuma'niinaa jedhan. Fakkeenya rukuu'a subhaana rabbiyal aziim haga namni tokko jedhu yoo ka turu taate jilba qabatee xuma'niinan san. Sujuuda keessatti illee subhaana rabbiyal a'laa haga namni tokko jechuu danda'u bakka san yoo ture xuma'niinaa jechuun sani jedha. Gariin ammoo qadrii subhaanallahi jecha jedhu kanaa jedhan. Kana mararraa urfin laallamaa namni tokko bakka tokko hagam tokko yoo ture ture jedhama waan jedhamu mata gala jarjarsuun qabu namni tokko dalagaa wayta dalagu rukuu'a wayta godhu sujuuda wayta godhu xuma'niinan dirqama ta'u rukuu'a keessatti. وكان يطمئن في ركوعه صلى الله عليه وسلم. نبي كنا إن ترى إن جرجر في ركوع إساء كيسا نمتج خلاد بن رافع جدم الله سنت أججا. وكان يقول أكنج أتم الركوع والسجود قوتتا ركوع كيسا قوتا سجود كيسا قوتا فوالذي نفسي بيده ربي لبنتي هرك إساء جرتون ككتا إني لأراكم من بعد ظهري إذا ركعتم وإذا سجدتم أن إسن أرجع دويد دوبا كيان إسن أرجع ويتيسن ركوع قوتا ويتيسن سجود قوتا حقيقة ما الرسول لأرجع جتوكنا أمرين أسلم كلامك السبت حقيقة دا وأن مجاز جننجرو إما أرجع الرسول إن أرجع ويتكان صلاة على هو إن أرجم وإن أرجع وإن جديف لمان إسلاما إن أرجع نجا ويتصلاة أرجع نما إسان دوبا صلاة أقام صلاة التجرى أقام بلسي أقام تلتي. ورأى رجلا لا يتم ركوعه نما وإي أرجع الرسول كركوع إسان قوتا وينقر في سجوده كأرو أكا قاعدة اللاتي ولا فافوتو جرجر سور سجود إسان كيستين من صلاة. فقال كنجأ لو مات هذا على حاله هذه لم يكن صودئ bifa amma irra jiru akkaata amma itti salaata uraa jiru salaata jarjarsaa jiru kanaan osoo du'e maata alaa gayri millati muhammadin sallallahu alaihi wasallam karaa muhammadin ala karaa biraati irratti du'ee jedhani. La hawla wala quwwata illa billah. Yanquru salaatahu kama yanquru alguraabu addama in jarjarsaa salaata isaa hin uraa akka qaayidaa irraa geessi wayta dhiigaa raqa adda addaa keessaa dhugu jarjarsutti jarjarsaa jedha. Milaala salaanni kenna akkam hagam jarjarsina hagam suuta deemna nama kanaan rasuulli osoo ka du'u taate milla muhammadin ala milla biraati irratti du'aa jedhaniin. مثل الذي لا يتم ركوعه وينقر في سجوده فكرني نمتج ركوع إسان قوتن كطمأنينان قون كسجود إسا كيسد اللي جرجرسو مثل الجائر الذي يأكل التمرة والتمرتين لا يغنيان عنه شيئا أكفكين نما فريت مرا تكا في لما نيات خديلاهما إسان قون كسجان فكرني نمتج ركوع إسا السجود إسا إن قوتن أكنما تمرا فري تكا في لما نياتي beelawaa isaan gooneeti sodaachisaadha ma'anaan isa obboleeyyan kiyya. وقال أبو هريرة رضي الله عنه نهاني خليلي صلى الله عليه وسلم ندوان جاء رسولي جال المنكي أن أنقر في صلاتي نقر الديك أن جرجرسو يوكا ورانو أكا لكو ويتلفا وافودو جرجري لفا بطد صلاتك يا بطرانا الأوج وأن التفت التفات ثعلبي mil'anna irrallee na dhoggee jedha. Mil'annaa jeedalaa jeedalti gamaa gamana laalaa deema. Akkasillee salaata kee keessatti hin laalin. Waan aqa'a ka iqaa'il qiradi, ammallee miila kiyya, jilba kiyya, harka kiyya aga ciqileetitti lafarra afii xoollayee taa'urrallee na dhoogge jedhe. Xoollayiinsa jaldeessa irraa dhooggamaadha. Akkaatan kunillee bifa kanalleen salaatulleen jarjarsuun hin barbaachisu salaata. وكان يقول akkana jedha: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. Irra badaan, irra fokkataan hattu'u nama salaata isaa keessatti hatuu jedha. قالوا يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii, akkamitti namtichi salaata isaatirraa hata jedhaniin sahaaban. قال لا يتم ركوعها وسجودها. Rukuu'an guutu, sujuudan guutu, salaata hatuu jechuun kana jedhaniin. وكان يصلي, رسول إن صلاة gaafa wahii, فلمح بمؤخر عينه, akkana ija isaatiin mil'ate, cinaa ija isaatiin yoo inni mil'atu nama wahii arge ka jilba isaan dhaabne ruku'a keessatti, sujuuda keessatti. فلما انصرف, wayta salaama baafate, qaallicha kana arganii: يا معشر المسلمين. Qaayidaa rasuulli yoo dogongora nama tokko argan kallattii isatti bayanii isaan kanan jedhanii islaama maraaf waan san dhaaman, jamaa islaamaa jedhan: إنه لا صلاة لمن لا يقيم صلبه في الركوع والسجود. Salaan hin jiru nama gudee ceekfannaa duuyda isaa hin dhaabne rukuu'a keessatti, sujuuda keessatti, kan diriirsine, ka jarjarsiituma osoo xuma'niinaan goone salaatuuf salaan hin jiru jedhan. وقال في حديث آخر, حديث biraa keessatti illee maal jedhan? Wayta xuma'niinaa salaataa dubbatan, rukuu'a keessatti xuma'niinaa godhaa yoo jedhani: لا تجزئ صلاة الرجل, hin baqqaatu, fayyaan taatu salaanni namtichaa, حتى يقيم ظهره في الركوع والسجود, aga duyda isaa diriirsutti rukuu'a sujuuda keessatti. Jarjara dhabe suuta jedhe haga inni jedhutti salaanni isaa fayyaan taatu jedha. Maarri obboleeyyan kiyya, rukuu'a keenya jarjarsuu dhabuun, sujuuda keenya jarjarsuu dhabuun, akka sunnaa rasuularraa nutti dhufeen salaatuun waan nurraa eegamaati. Bifa kanaan salaatuu qabna akka salaanni keenya sunnaa rasuulaatiin wal qunnamu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.